godina ilu abbaaboritti baalli shaayii lafa hektaara 1,500 olirratti qonnaan bultootaa fi abbootii qabeenyaan misoomaa kan jiru yoo ta'u warshaan baala shaayiis akka naannoo oromiyaatti godinicha qofa keessatti argama. Ta'us yeroo amma mootummaan misoomaa baala shaayii waggoota dheeraaf godinicha keessatti daangeffamee ture godinaalee ollaa ilu abbaaboritti bara darbirraa eegalee babal'isaa jira. Jiilli sadarkaa itti aanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaatti qindeessaan kilaastara baadiyyaa obbo Abdurahmaan Abdallaa fi itti gaafatama siyaasaa paartii badhaadhina Oromiyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa akkasumas bulchaa godina ilu abbaabor obbo Indalkaachoo Tafariin Durfamuus godina ilu abbaabor aanaa Alleetti warshaa baala shaayii gumaroo fi misooma shaayii qonnaan bultootaas daawwateera. Bakka bu'aan hojii geggeessaa warshaa baala shaayii gumaroo obbo Dastaa Abdiisaa warshichi yeroo amma misooma baala shaayii lafa hektaara 1,000 ol irratti geggeessaa kan jiruu fi shaayii qulqullina qabu biyya alaatti erguunis sharafaa biyyaaf argamsiisaa jira jedhaniiru. Dabalataanis warshichi namoota 3,500 oliifis carraa hojii yeroo fi dhaabbii kan uume ta'us jiilaa kanaaf ibsaniiru. Bulchaan godina ilu abbaabor obbo Indalkaachoo Tafari misoomni kun godinicha keessatti karaa xiyyeeffannoo qabuun geggeeffamaa jira jedhan. Baala shaayii akka godina ilu abbaaboritti karaa lamaan maqanii babal'ataa jiru. Inni tokkoffaan awutgiroorii kan jennu warshaadhaa fi qonnaan bulaan walitti hidhee warshaan deeggarsa ogummaa kenne qonnaan bulaan immoo achirraa biqilchee warshaadhaaf kan kennu jira. Karaa kanaan gara qonnaan bulaan 144 qonnaan bultoota 115 kan ta'anu kanaan baala shaayii babal'isaa jiru. Dabalataanis misoomni shaayii godinichatti carraa hojii uumaa jira jedhanii bara kanas godinicha dabalatee godinaalee biroof biqiltuun 1,500,000 ol qophaa'aa jiraachuus dubbataniiru. Ganda 30 keessatti aanaalaa 8 keessatti babal'isuudhaaf karoorri qabamee kan hojjetamaa jirudha jechuudha. Gara 1,500,000 qophaa'aa jira. Miliyoona 5 kana qopheessinee godina kana qofaaf utuu hin taane ammas akkuma bara darbee godinaalee ollaatiif madda sanyii madda biqilaa taane hojjechuudhaaf xiyyeeffannaa guddaa kennee. Misooma baala shaayii kana kan daawwatan sadarkaa itti aanaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaatti qindeessaan kilaastara baadiyyaa obbo Abdurahmaan Abdallaa misooma baala shaayii aanaa Allee qofa keessatti daangahee ture babal'isuufis mootummaan naannoo oromiyaa akka inishiyeetiviittis hojjetaa jira jedhan. Hojiin kun daangeffamuu irra jiraatu kanaaf akka inishiyeetivii tokkotti qabame buna wajjin. Inishiyeetiviin bunaatis inishiyeetiviin shaayiitis kopha kophatti xiyyeeffannaa argatee akka deemuuf mootummaan waggootan 3-4 kanatti deemaa jira. Kanarraa kan ka'e misooma shaayii aanaa Allee qofa irratti daangeffamee ture marsaa jalqabaatiin gara aanaa 5 ol guddate. Ammamoo aanaa 3 dabalamee gara aanaa 8 ol guddatee jira jechuudha. Bara kanas godinaalee lixa Oromiyaa Buunnoo, Beddellee, Jimmaa, Qellee, Wallaggaa fi kanneen haala mijataa misooma kanaaf qaban keessatti ni babal'ataa kan jedhan obbo Abdurahmaan misooma shaayii babal'ataa jiruun walqabatee rakkoon gabaa qonnaan bultoota akka hin mudanneefis mootummaan hojjetaa jira jedhan. Itti gaafatamaan siyaasaa paartii badhaadhina Oromiyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa hojiiwwan misooma qonnaa naannoo Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiran qabataman badhaadhina maatii kan mirkaneessu ta'uu eeranii qonnaan bultoonnis misooma shaayii babal'isuu fi gurmaa'uun sona dabaluun caalmaatti bu'a qabeessa ta'uuf hojjechuu qabu jedhaniiru. Qonnaan bulaa naannoo kana jiru amma dhibban caalle kun yoo qonnaan bulaan 5,000, 6,000, 7,000 hojii kana keessatti seene qonnaan bulaan mataan isaa gurmaa'ee warshaa mataa ofii dhaabbachuu danda'a jechaadha. Sadarkaa kanatti yaaduun barbaachisaadha. Yeroo hunda warshaa kanatti baala shaayii 7,200 oomishuma galchuudhaan qofa galiisarraa argamu funaanuudhaan qofa itti fufuu osoo hin ta'in bal'inaan qonnaan bultoota naannoo kana jiran gurmeessuudhaan gara piroosesingiitti akka galu gara ofiisaatii oomishee biyya alaatti erguu akka jalqabuu fi qonnaan bulaa duraan sadarkaa maasiisaatti oomishee warshaa kanaaf galchaa ture ammammoo investara seektara shaayii ta'e akka qabaannu hojjechuun barbaachisaadha. Qonnaan bultoonni misooma shaayii irratti bobba'anis ji'atti yeroo lamaa fi isaa ol oomisha isaanii warshaaf dhiyeessuun fayyadamaa jiraachuu dubbatu. 2017 isa galchee gara dhiisan ammoo qaxxalee waggaatti itti qaxxalee naaf humna ijaarsaatiin. Inni ammoo naaf godoo kanatti akka kan gangaraa tokko nan qabaddoo manna biraa. Kanaaf naaf inni naa ta'a inni naaf dhugoo naa ta'eera.